Oolmaan kee tulfaatee ka'anaaf feenaa oolte rakkinaaf gadadoo kan nafaan argite anoo humnaan qabu waa tokko siin godhe. Sagaraa kiyyaa argee rabbi suma naaf kenne. Naaf kenne. Hedduu si jaaladha wayi kennaa koo jaalallee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam hordoftootaa fi kabajamtoota koo. Dirra jirtu, alhamdulillah, egaa baga jiraattan, anis jira. Alhamdulillah. Kunoo egaa har'aan tana rabbii galannee haa gahu, torbaan 2 3 geetiin jira egaa. Inni yaadattan isin hundinuu akka kanaan na hiitee turte. Alhamdulillah, har'aan tanaan bihee rabbi galannee haa gahu egaa. Isinillee akkasumatti warri baay'ee Aariif eessatti kutee sabbatee jettanii yaada turtan, isinii beetiin jira, isinii dhufeetiin jira. Warra akkasiin yaada turtanis gaa hedduu galatoomaan isiniin jaha. Akkasumatti haa akka Aariif hidhamu gammaddanis galatoomaan isiniin jaha gaa. Akkuma isin beektan gaa, bo'oon kiyya garuu akka nama garaa gubuun hin beekne irra guddaa tokko akkasii garaa guba, garuu namni itti gammadu ayyaanumaa fi warra saayibottan kiyyaa gaa yoo ta'e bichaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiini. Akkasuma ture gocha hin taane irratti dalagamee, waan hin taane dalaganii hidhanii turanii. Har'a alhamdulillahi beeknoo asitti wal agarree wajjin geggeessu jirra. Akkasumatti warreen isaa eegaa turtan hundinuu, alhamdulillahi, rabbiin nagaan baasee, galanni kasaati isiniin jedha. Obboleeyyan kiyyaa, akkuma isin gartan gaa, gammachuun tiyyaa gammachuu teessanii, akkasumatti hamtuun teenyallee hamtuu teessanii. Alhamdulillah egaa, rabbi galanni haa gahu. Akkumaan mana hidhaa kana keessaa gabbeetti bikka kana gaa as dura gabbee, kun ijoollee teenya ta'e Oromoo tana wajjin wal argee, maaliifiin mana galee viidiyoo maraaf akkumaan gabbeen gammachuudhaan viidiyoo yoo mareefoo jechuu irrattiin viidiyoo hanga kana osoo nam takka nan dhagiin, nam takka osoo nan argin isinii mareegaa. Waan hafe immoo ayyaan bira dheeyneeti ayyaan surprise goonee haa akka itti isiniif mul'adha yookaan isiniif arkamaan isiniin jaha. Akka nagaa isin nagee naa qabdanii miti? Anis alhamdulillah nagaan isinii qaba gaa. Waan hidhaan nu gootee gaa, areeda faa nurra gurguddiftee, rifeensaa fi kana gaa akka itti murra nu dhabne malee wanni biraa takka rakkoon ni jirti jee yaadu. Alhamdulillah, hidhaan garuu hidhaan abbaa fadheehu jawwee tiyee seenteeti leenca taatee baate hidhaa keessatti sii galee. Kanaafuu hidhaan dhiiraaf mana ajaa'ibaati, dhiira nama gootee baasti. Alhamdulillahi, namni fayyaa qabu garuu waa hunda arka. Akkasumatti gaa Hanaanii fi faamilaanis galatoomaa jennaanii, na hidhuu isaaniitiif haa galatoomanii. Garuu ammoo inshaallah yoo rabbiin jee garuu akkanatti naftu hidhuu barbaannaan guyyaa arraa ani amshee gabbuudhaaf yaaddoo ture malee, gabbanan hidhaa miti, waan sanii oliitiin isaa irraa dalagaanan. Insha Allah Hanaan yoo kaniin arkuu dadhabu taate akka isaatti dalagaadhaanii baatee turte, namni dalagaa irraa biyya biyya kana keessatti abbaan fedhee waluma harkate jechuudha. Kan wal dhabu hin jiru. Abbaan fedhee, abbaan fedhe waluma harkaan. Insha Allah yoon isii hidhuu dadhabee yookaan ammoo akhiratti isii galcheetiin, akhiratti isii galcheetiin, wallaahi Hanaan agartee miti? Hanaan, ati Hanaan na hiitee miti, na hiitee miti, garuu bee alhamdulillah jaartiin mangistiin qaba, jaartiin tiyya na baaste. Ati garuu ammoo garaa kee guddaa san yoon dhiiticha takkaan agartee miti, sii fi ilmoo sanuu akhiratti isin hin galchine insha Allah. Atuu naaf baata, atuu kamisa kana eedu amma naa baata. Wallaahi sii fi ilmoo san yoon akhiratti isin galchine, sii fi micaa keenya, micaa dhamaa akka keetii kanaas. Maal isin qoy wanummaan fufurdattaniif bar, isin aqlii dhabuu keessanii bar. Deema aqlii bitadhaa yookaan magaalaa keessa isinii bitu aqlii. Hayyee, beetiin jira gaa, mee ifa ajjeestamoo akka if gosan ammaan tana isin ifa ajjeeftanii? Wayi ajaa'iba! Maali hidhaan teessan garuu na ajjeestan seetanii? Aboo nan ajjeefne, beekunoo eeshuttiin jira, alhamdulillahi rabbil alamin. Osoo telefoonni Mana hidhaa kana keessa naa jiraate waan hin jiru anaatu beeka ture garuu arraan tana gaa na jalaa baatan silaa'u inshaallah atuu kamisa kana fiigee naa dhufte. Aboo atus adeeroo wala agarra gaaboo naafeeti wala agarram mana keetillee dhufuu baadhu agartee miti bakka dalagaa keetti dhufee haa wala agarra. Ayyaan jibbitu kana garuu ammoo mush fuudhuu dhiisiiti silaa taate bakka hodhanitti isii baaseetiin jaartii godhadha ture ayyaan. Akkuma isiin heddummaattu magaalaa tana keessa. Sii galee? Kanaafuu adeeroo itti yaadaa isin wallaalumaa keessanii kan hunda isin godhe itti yaadaa. Mi'a itti faan xiqqisho illee hin qaanfattu qoyi. Ajaa'iba guddaa qabda wallaahi laazim. Namni bira xiqqishoo yaadiitti waa godhaa akkanumatti lafaa kee waan godhu namni namaa jechuudha. Namni yookaan nama ajjeesuu barbaadus waliin hin dalagu. Cal jeetii waan dalagu dalagaan. Isin garuu ati faan osoo ilmoo isin qabaattii fi qabaachuu situu hin beekin isin tun maaliif yookaanuu hinaaffaa jaalalaatiif akkana godhuu si osoo hin beekin isin wajjin kaatee na qabsiisuun kee garuu hedduu hedduu nama dhibaan. Rakkoo hin qabu garuu bagee isii wajjin na qabsiistee an kaniin jiru gaafa hanaan tun garaa hin qabne akkami dubbachuu teessati garuu. Ani gaafa saniin dubbii keessi beeka ammaan tanaa miti. Inshaallah hanaan aboo yaa bada fuula paappaayee gootee naafite wal agarre inshaallah. Ani takka ammoo yoon guyyaa takka sirriitti bargaafadhee beeke immoo ilmoo garaa keessa qabaachuu dhiisiti. Rabbiin aakhira naa galchu ammaan tana. Kanaafuu garaa kee guddaa sanii fi yoon ani chaappaa sirrin keenya namaa miti aboo. Chaappaa aariif akkanatti sirriitti maxxansineen ibiddaan namaa miti inshaallah hawaalaa sumarraa hin buusu taate. Akkanatti naftu fi micaa xaasaa kanaas uummata bocola hunda. Uummata bocola nyaachuu malee waan yaadu hin beekne. Yaada dura mee dura yaada mataa keessan kana. Boo hidhaa mootummaa guddaan nan geessine bar. Uummata hattuu akka keetii maallaqa kan ittiin na malee. Hattuun gaammaas maallaqa fudhattee na baaste. Akkam taatan ayyee? Aboo naaf isin naaf isin naaf isin wal harkuteenya akkanatti naftu wal harkuteenya naaf isin. Haareetti hidhaa sanitti malee abadan abadan. Amishee ilmummaan isin itti na hiisiste kun dhugaa haa taatu yookaan kijibaa taatu dhugaa saniin beekee jechuudha murtiin ani murteessu dhugaa saniin beekaa jechuudha. Isinii galee faamiyoo qoy inni faan hin qaanfatu ayyaanii ani ayyaan fuudhuudhaaf jecha aaree akkamitti na hiisise wannaa wajjin. Hanaan wajjin akkamitti na hiisisaan garuu ani hanaan bichaatu na hiisise jeetii yaadee ture. Ajaa'iba rabbiiti ammoo. Giseen gabboon dubbitan hundaa quban qabu ijoollee tanarraa giseen haasoo dhagoo bar faamii fi hanaanii wajji jiraa naan jedhan. Akkamitti na hiisisa inni garuu hanaanii wajji deemuu hin qaanfatuni? Mee ilaalaa mee ajaa'iba rabbii ajaa'iba dubbii ajaa'iba. Obboleessi garuu osoo ani har'aan tana musha ayyaan fuudhuu dhiisiiti hamtuu fedhe yoo kan inni isa godhu taateewu na hidha jee hin yaadu harka diinaan na kanna jee abadan abadan hin yaadu. Garuu wallaalummaa guddaa qaba malee inni beekeetii miti. Namni waa beeku yoom kana dalagaan. Akkasii hidhuun garuu nama ajjeesuudhaa miti. Abbaan fedhe ni ba'a. Isinii galee alhamdulillahi wannummaan nama hiisistus keetiin baanis biyya kana keetti alhamdulillahi maallaqa maallaqa qabannaan hidhaa mitiiti waan feeti yoo gooteewu ni baataan. Rabbiif galanni haa ga'u itti aanee ayyaan hedduu haa galatomtu. Namni haadha manaa gaarii qabu abadan waan takka illee hin ta'u ni sin rakkatuusi. Rakkoo feete keessaa akka dhiiraatti si cinaa dhaabbattee si baasti haati manaa. Kanaafuu haadha manaa gaarii kan qabnes rabbi isin haa kennu isin jaa. Taakka ayyaan rabbi isin haa kennu rabbi isin haa isin haa qabus taakkasii rabbi isiniif haa godhu isin jaa kunoo gaa. Baay'ee takka guutuu na jala deemtee akkanatti na jala rakkattee na jala dheebattee na jalatti beeloytee maallaqa hanga isaan gaafatan kafaltee bikka feetee fiddee kayan na gaafattee aariif maallaqa ni qabdaa fi hin qabduu kana hin gaafatin fuutee bikka feetee fuutee kafaltee akkasitti deemtee arraan tanaan ba'uu kiyya hedduun isii galatoomfadha duraan dursee. Kanaafuu isinis warri yuutubaroota Yemen jechuudha. Warri Aariif baasuudhaaf dhuftanii maallaqa isin gaafannaan deebitan. Galatoomaan isiniin jaa wanni biraa takka illee hin jirtu. Namni garuu kan walii godhuuf waan biraa takka osoo hin taane dirqama Oromummaatii fi yookaan saahibummaa hojiitu nu fidde. Sanbichaadhaaf isiniif galaa miti. Garuu namni saahibaaf jihee waan fedhe ni ta'a. Waan fedhes ni rakkataas nis ni hidhamaas. Garuu ammoo isin beekumsi keessan hanganuma yoo ta'e bareedaadhaan isin jaha. Ani garuu ana Aarifa osoo taate irraan tana akka nama takkaatti manguddummaaf na yaammatanii waan hin danda'uun ammoo maallaqa qabaannaan haala wasaalan maaliif arra yoon obboleessi kiyya bira dhaabbadhee boruu rabbiin sanii ol naa kafalaan beeka. Garuu isin irraan tana ammoo maallaqa na gaafannaan osoo ayyaaniin hin mareetin ayyaanni qabdi moo hin qabdu Aariif maallaqa ni qabda moo hin qabdu osoo jettanii nan gaafatin cal jettaniituma akkasitti narraa hafuun keessan san hedduu nama ajaa'ibsiisa. Hedduu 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 nama ajaa'ibsiisa. Kanaafuu waan hin jiru hin qabu hedduu galatoomaan isiniin jaha. Akkasitti gaahunoo alhamdulillaahi beetiin jira waa hin hafu abbaan fedhe ni hidhama malee hidhaa keessatti umrii ittiin hin dawaamu. Namni hidhaa keessaa nama baha. Namni du'eetu qabritti hafa malee hidhame hin hafu si galee nama baha. Inshaallah isin hundaa'u rabbiin fuula wal duraa rabbiin nu dhaabbiin isiniin jaha. Akkasitti gaa galatooma kana naaf rakkachuu turtanis hedduu galatoomaadha. Arraan tana egaa gammachuma hidhaa kana keessaa bahuu kiyyaafuu waan hin jee dubbadhuu fi waan hin jee haasa'uun wallaale wallaahi yoo dhugaa barbaaddan hordoftoota kiyyaa. Dhiiroo akkuma ani gammade kanatti warri sidaana jaalatu sanoo yookaanuu isinoo maaltu isin dhaga'am dhiiroo arraan tana yoo Aariif agartan. Ani akkumaan gammachuu fuula keessan dura dhaabbachuu dadhabe kanatti isinoo dhiiroo. Akkasumatti saahiboonni kiyyoo warri na yaadu ture warri yeroo hundaas dhufee na ilaalu ture yoo dhiiroo. Akkam jaan. Alhamdulillah egaa waan isaan jaanis egaa walumaa dheeyna ayyaanoo dhiiru ni gammaddi moo ni boochi caljeetumaan gaa manatti itti dhaqa ayyaanis dhiiroo ni gammaddi moo ni boochi walumaan laallaa surprise goona gaachi booda akka nagaa hordoftoota kiyyaa rabbi galanni haa ga'u akkasumatti isinilleen rabbi umurii isin haa dheeressu. Walumaanuun hundaa'u umriin nu haa dheeressu. Kan rakkattanis rakkoo keessaa bahaadha. Kan jaalattanis rabbi isiniif haa kennu. Kan du'es rabbi rahmata haa godhuufi. Akkasumatti egaa alhamdulillahi rabbil aalamiin waan hafe egaa waan sila akkaataa biititti jirtu egaa inshaallah amma mana gallee ilaalla. Hangasitti naa waliin turtii gaariin isiniin jedha.